Kanaaf Rabbiin keenya walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha lama'al muhsiniin nuun jedheemi. Warra gartee gama Rabbiitti tattaafatee halkanii guyyaa sadaqaadhaan, khayriidhaan, toobataan, rahima maxxanfachuudhaan, obboleeyyummaa Islaamaa jiraachisuudhaan, akkasuma gartee diinii Rabbii irratti gartee halkanii guyyaa warra wal dorgomu san jee harka qabeetiin gargaaradha jaa bar. Lanahdiyannahumiin kun jaan ulamaan laamul qasam wallaahitu keessa jiraa jaan. Watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun Yaa ummata mu'minaa tawbaa gama Rabbii jabaadhaa jeen. Osoo gartanii yeroon isin hin dabrine akka milkooftaniif jechan tawbata barrii isinii bane jeen. إذن إخوة الإسلام والإيمان بقولنا بقولنا خير سني هاتاتو وجزاكم الله كل خير. أكما بلما وليسين موضوع التوبة إلى الله وموضوع الإنابة إلى الله، gama Rabbiitti deebi'uu fi gama isaa gartanii fuula deebi'uun barbaachisaadha. Kanaaf Rabbiin keenya walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaha lama'al muhsiniin nuun jedheemi. Warra gartee gama Rabbiitti tattaafatee halkanii guyyaa sadaqaadhaan, khayriidhaan, toobataan, rahima maxxanfachuudhaan, obboleeyyummaa Islaamaa jiraachisuudhaan, akkasuma gartee diinii Rabbii irratti gartee halkanii guyyaa warra wal dorgomu san jee harka qabeetiin gargaaradha jaa bar. Lanahdiyannahumiin kun jaan ulamaan laamul qasam wallaahitu keessa jiraa jaan. Rabbi osoo hin kakachiifamin kakachuun qalbii kee gad dhaabuufi malee inni kakuutti hin haajomuu bar. Kanaaf agartee Rabbiin keenya aayata Qur'aanaa keessatti maal nuun jedha? Watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Yaa ummata mu'minaa tawbaa gama Rabbii jabaadhaa jeen. Osoo gartanii yeroon isin hin dabrine akka milkooftaniif jechan tawbata barrii isinii bane jeen. Akkuma Rasuulli keenya alayhi salaam inna bil mashriqi inna bil maghribi je karaa aduun seentuun kanaan gartee baabun baaban baaba tokko jira jaa Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Osoo silaa namni fardaan qilleensa irra barrisu gulufe maqaani isaa hulaa gamanaatii ka'ee hulaa gamanaa gahuu hin dandeenye jedhanii waggaa 100 yoo cehellee. Meelaan nama fardaan cehu waggaa 100 halkanii guyyaa cehee kan inni hulaa isaa gamanaa haga gama kaanii gahuu hin dandeenye jechuu bal'ina isaa. Baabu tawbaa baaba gartanii tawbataati. Osoo aduun achirraan hin baane of dhaqqabaadha. Amma immoo yeroon gabaabbattee beeki Rabbi beeka. Alaamaa qiyaamaa nuu himamerraa yoo laalle. Inuu akkuma gaafa duraa isinii himne ergamni Rasuula Rabbiitu alayhi salaam alaamaa qiyaamaatti jenneemi. Li'annahu nabiyyu aakhiri zamaani bar. Argitee khaatamul anbiyaa'i bar. Aniifati arra waggaa 1442ffaa arra kunoo lama jennee bar. 1442ffaa arra guyyaan lama bar. Idan wanni gartee nuu haftee Rabbumaaf beeka laal. Innummaan barakaa isaatiin yoo nu sattare malee waan hanqana jedhee silaa namni guyyaa isii himuu danda'uu miti. Ammoo gartee akka Nabiyyullaahi Iisaan je guyyaa qiyaamaa je namni hundi gaafatamee himuu hin dandeenye jee boo. Ana ammoo je akka gartee ajaa'ibaattin itti dhihessee isinii himaa je. Nabiyyullaahi Iisaa bar ruuhullaah Allahu akbar. Mee akkami nuu himi je'aniin ka namni hundi dadhabe. Alaamaa isii je ergama nabi Muhammad ergamuu deemuu fi alaamaa gartanii dajjaal bahuu fi alaamaa gartanii duuba isiin dhaabbattu ani deebi'ee dhufee je hakka gartee loon rimaan isii ulfinni isii guddatee warri gandaa jala laalanii saani deemuu dadhabdee ya'anii miila qeensaan akkana ejjattu arra moo bori arra moo bori ilmoo lafa lafaan nuu geessi jedhanii eegan sanittin isinii himuu danda'a jeen. Alaamaa ajaa'ibaati jechuu. Suni maalire? Isumatuu itti ergamuu jiraata jechuu aakhira zamaan. Allahu akbar. Samaayii jahaffaa keessa akka jiru quba qabdan isin hundinuu. Hin duune Nabiyyullaahi Iisaan akka warri kufrii warri sobaa baanu sanii miti. Hin duune ni jira jechuu. Akkuma gartanii Qur'aanni keenyallee gartee wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi jedheemi Rabbiin. Abadan hin duune ofittin fudhadhe agartanii nabiyyii kiyya gartee aduwwiif sheyxaannee gartee itti taphachuu hin dandeessu jedhee Jibriiliin fuudhee achi qubsiisee ibaadaa isaa godhuu jira. Kanaaf Rasuulli keenya qissaa isaa keessatti alaamaa qiyaamaati irraa jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaam. Maa dhannukum mee isin akkam mee akka kam jirtan darajaa akkamirra jirtan gaafa isin nabiyyullaahi Iisaa imaama taatanii salaachiftan. Awa yakuunu dhaalika yaa Rasuulallah? Sahabaan Rasuula Rabbii. Akki sunillee ni ta'a. Nabiyyullaahi Iisaa ruuhullah nama akkanaa gartee ma'amuuma ta'ee nu duuba dhaabbatee salaachifna. Na'am jedhan Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kayfa bikum? Isin ummata akkam darajaa akkamirra jirtu gaafa nabi, nabi Muusaan nabi, nabi Nuh nabi Iisaan isin duubaan dhaabbate akkami akkaataan sun jennaan fayanzilu bayna malakayni malaykaa lama harka irra kaateeti samaayii kanarraa gartee Barri isaa gad dhufa jedhan Rasuul Rabbi salaam. Fayanzilu bayna alhajari wal maqaam. Agartanii maqaama Ibraahimii fi agartanii hajarul aswad jedduutti dib godhanii gabbuusan jeen. Qiyaasa gartee akka salaata subhii kanatti gabbuusanii jeen, salaata subhii dura. Ka gartee rifeensa isaatirraa bishaan xif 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 jedhee akka nama gartee shaawarii amma gabbahutti rifeensi mataa isaa bishaan gabbu buusu yaa Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fayakuunu yawma idin, guyyaa gaafasii imaamni haramaa jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam, abdun min ibaadillaahi saalihiin, gurbaa saalihaa tokkotu imaama jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Ta'al salli binaa yaa ruuha Allah, yaa ruuhii Rabbii, Nabiyyullaahi Iisaa, kottu nuun salaati kaa, kunoo gartee dirreen kan keetii jennaan, ani gartee ummata Muhammadiin salaatuu itti hidhadhee salaatuudhan ajajame je'eeti isiniin salaatuu didaa, isintu imaama ta'ee salaachisa, akkam jettan jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alaamaa qiyaamaatirraa Nabiyyullaahi Iisaan gadi bu'uudha. Alaamaa qiyaamaatirraa Dajjaaliin agartee Baaba Luddi bakka jedhamtu, amma bakka Falasxiin Gazzaa gartanii ganda Gazzaa keessa Baaba Luddi jedhamtu achi cehee dhaqqabee ajjeesa. Ajaa'iba Rabbiiti. Fayada'u aljizyata wayaqtulu alkhanaaziira. Waan isin ajaa'iburraa, waan dubbiin jajjabdu na sodaachifterraa, karkarrootu heddummaataa jedhan. Karkarroo ciree fixaa jedhan aboo. Warri gariin gartanii Yahuudaadha jedheellee fassare. Karkarroon har'a duniyaa keessatti warshaa itti guddisanii, karkarroon agartee akka nyaatamu hayyamanii, karkarroo infuloonzaa dhukkuba karkarroo irraa bahetu aalama fixaa jira ammaan tana. Akkuma isin beektanu jechuu. Karkarrooni qiimaa godhatee, bineensi ajaawaan sun, bineensi tortoraa nyaatu sun, bineensi ajaa'a fi khabaa'isa nyaatu sun kunoo gartee kunoo ollaa keenya garaa garanaatti qalamaa jira. Rukhsaan itti baafatamee jechuu. Dhihoo gartanii dhihoo amata dabree kana 98,000 agartee taqriiban biyya Masriitii gartee nam tokko gaafa dhukkubni influenza sun dhufu egartanii gabbaasanii qalan jedhan. Biyya Jarmanitti mabraatiin kun yookaan ifaan kun agartanii shinfillaa isaatiif garaacha isaa kanarraa maashinatti cufu. Qiimaa itti godhanii waan biraat deemaa jira jechuu. Kun maal si agarsiisa? Mee karkarroonuu lafa hin jirtu eessaa fuudhee ajjeesan jedhini, wayii waliin qabamaa jira dubbii quba qabaadhu jechuu. Wayii jala bilchaataa jira quba qabaadhu jechuu. Waan na ajaa'ibee na boochiserra. Akka dubbiin waliin dhidhihaattee an sodaa qaburra. Madiinaatti Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qissaa gartanii dajjaalii fi ahwaala qiyaamaati irraa dubbatanii, maa min nabiyyin, nabiyyii fedherraa haa ta'u, nabiyyiin tokkollee ka dabre hin jiru, illaa waxaddara ummatahu min sharri dajjaal, sharrii dajjaalirraa ummata isaa sodaachisu malee hin dabarre jedhaniin. Jennaan, yaa ergamaa Rabbi, dajjaal alaamaa akhiru zamaan hin jenne jedhaniin. Na'am, maaliif agartee Muusaa fi Iisaa fi Shiisii fi Yuunusii fi Yuusufii warri kun maal irraa godhanii haasawarree jennaan, yaani jabeenya hammeenya fitnaa inni ummata irra gabbuusu, dachii Rabbii kana irra gabbuusuu fi waan ajaa'ibaa gartee inni ummataan sobutu nama sodaachisaafi jedhaniin. Wa ana haqqu bihi an undhira ummatii, ana ka irra haqa qabu ka ummata kiyya gartee sodaachisuu jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaam. Fa asifu lakum, sifa gartee isaatii fi wasfii isaa isinii hima. Ka innahu gartanii a'warul aynayni, ijji isaa lamaan agartanii duuba a'wanu aynil yumna jedhan, ijji isaa mirgaa gartee ballaadha quba qabaadha. Fa inna rabbakum laysa bi'awar, Rabbiin keessan gartanii ijji isaa gartanii guutuudha jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan inni kun qissaan isaa akkana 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 jedhanii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa dubbatanii. Farafa'a wa khaffada jedhe sahaabichi hadiisa kana odeesse bar. Qissaa dajjaal osoo dubbatan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam wal fuudhanii sagalee dubbataa dhaqanii gadi qabanii nutti asaasanii jedheen, ka'annanaa hattaa dhanannaa annahu fi naahiyati nakhli. Ganduma gartee magaalaa masjida Madiinaa kana naklii kana keessa, teemira kana keessa qubataa namichi haga jennee sodaannu tokko Rasuuli Rabbi irraa dubbatanii jeen. Sharrii dajjaalirraa jechu alaamaa gartee gad dhidhihaate kanarraa waan Rasuuli Rabbii dubbatan, fa inna almadiinata, Madiinaan kiyya gartee magaalaan kiyya Madiinaa jedhan, fayakuunu lahaa sab'ata abwaabin yawma idin, guyyaa gaafasii hulaa torba qabdi jedhan Rasuuli Rabbii. Wallaahi hulaa torban ni lakkooyne, gaafa Madiinaa jirru hulaan torban guutamee jira. Maal jettan? Ka Jidda irraa seenu, ka Suuriyaa irraa seenu, ka Masr irraa seenu, karaan makiinaa torbanuu ka Madiinaatti gad seenu guutamee jira takka jedha. Waan ammallee ulamaa'iin lafa sanii nuu himan, hadiisa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, gaara kunoo Madiinaa gartanii masjida Madiinaatiin gara mirgaa jiru san, gaara gartee jaami'aadhaa fi masjida Madiinaatiin gama jiru san, gaara dheeraa jabala Abu Qubays, jabala maqaa isaa waan tokko dubbatani, jabala sana gubbaa qubatee jira Rasuula Rabbi alayhi salaam. Jabala bara akka ulee ol dhaabbatu, mee ajaa'iba Rabbi dhaggeeffadhu. Jabala kana gubbaa qubatee dajjaal, fayaquulu inna haadhihi madiinatu Ahmad, isiin tun bar magaalaa Ahmadii je'ee argitee, fayakuunu alaa kulli abwaabin Malakun biyadihimul asyaaf, malaayikaa gartee torban hulaa torban irra dhaabbatanii seefii luqqifatanii irra dhaabbatanii magaalaa Madiinaa seenuu dhowwan jedhan. Dajjaal seenuu hin danda'u jedhe. Achi gubbaa taa'eeti Madiinatu Ahmad jedhaa jedhan. Maaltu achi gubbaa jira beektu ammaan tana? Bar ganda namni itti dhihaachuu miti, laaluufillee karaa itti hin qabne. Gurbaan Fahdi mootummaa silaa isaantu mootummaadha. Gaara san, qilee gaaraa san ka akka baharzaafii ol dhaabbattu gubbaatti mana jaareeti nam tokko amma keessa hin qubatu. Warshaan wayii achi hin jiru. Hojiin takkalleen achi hin jirtu. Namni kireeffatu hin jiru. Akkanumatti manni ijaaramee taa'a. Maaliif qopheessanii Rabbi haa beekuu dhiisi. Achi gubbaa qubataa jira Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Namni iimaanni isaa xiqqaa isa gaarra akkanaa namni karaan itti ol bahanuun hin jiru. Eessaan achi qubata jettee ajaa'ibda yoo ati gaara san laalte. Rabbi geessee isin haa agarsiisu. Manni ijaaramee jira alaa kulli haal. Wallahu ta'ala a'lam. Rabbi beeka insha Allahu ta'ala. Rabbi sharri dajjaal jala najaa nu haa baasu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaam dawaa isaan nuu kennan, taabileetii ajaa'ibaa isaan nuu kennan keessaa, man qara'a ashra aayaatin min suuratil kahf, namni gartee suuratul kahfiin aayata kurnan duraa haa ta'u, aayata kurnan boodaa haa ta'u, qalbii isaa keessa hifziin jiru, laa yadurruhu sharru dajjaal, fitnaan dajjaal agartee homaa takka isa hin gootu jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaam. Suuratul kahfiin aayata 10 yoo silaa guutuu haffazdeeho ati minal awliyaa inshaa Allah ta'ala yoo Rabbi je'e. Kanaaf agartee dawaa akkanaa akkanaa guurrachuudhaan falnarji ila Allah wa natuubu ilayh, Rabbii keenyatti toobannee deebinee. Obboleeyyan kiyya, khayrii akkanaa kanaan haa deemnu. Osoman karaa deemuu qissaa dajjaalitti gartee miilli naan gore malee waa'ee dajjaal dubbachuutti hin jiru. Maaliif agartee ganaa mana hin jaarranne, ganaa nutuu Arooppaaf Ameerikaa biyyatti hin deebine, ganaa tartiiba hin qajeelfanne, sheekha maaliif waan qiyaamaa nu jala gad nayxan je'inaa. Rabbi beeka, ani hin beeku. Umrii keessan haga hafte keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Wa innii laghaffaaru liman taaba wa aamana wa amila saalihaa. Mawduucni keenya mawduuca tawbaati. An dhuguman araaramaadha jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa, laakin bishart liman taaba. Sharxii tawbaa afran guuttatee nama tawbateef jedhe. Sharxii tawbaa guyyaa dheengaddaa dubbanne, itti hin deebinu inshaa Allahu ta'aalaa. Wa aamana, nama iimaanaaf tawhiida isaa jabeeffate. Zamana ahbaashii fi zamana kufrii fi zamana munaafiqaa fi zamana gartee aduwwiin Rabbii lafa gad facaate tawhiida keetiin jabaachuu qabda jechuu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihaa keessatti, wadidtu an araa ikhwaanii, aboo baraan obboleeyyan kiyya tokko arguudhaan akka malee dheebochuu jira jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuulallah, maan nuti obboleeyyan keetii miti yaa ergamaa Rabbi, nama lubbuun keenya lubbuu kee dura habaatu siin jennee bar nuti jaaniin. Laa, antum lastum ikhwaanii, isin obboleeyyan kiyyaa miti jeen, bal innamaa antum ashaabii, isin agartee sahaabowwan kiyya. Wa innamaa ikhwaanii, bal obboleeyyan kiyya jechuun, man saya'atuuna ba'dii, warra na booda siichi dhufuu jiraatu. Wallaahi jaa Rasuul Rabbii kakatanii. Yaa obboleeyyan kiyya, mee bakkatti tana naa wajji dhaabbadhaa. Wallaahi Rabbi nu haa sattaru, ani hin beeku. Silaahuu jaalalli goggoyduuns waa jaalala hin jedhamtu. Akka gartee jaalala ilmoo daljeessaa nama harkaa ta'uu jirti nama garii. Yeroo gartee aduun jabaate mataa gubbaa baatti ilmoo. Yeroo gartanii roobaa ammallee fixeensaan ofirraa buufti, garaa jala baatti. Waan ajaa'ibaati. Jaalala harka rukutaa bulla. Mawlida jenna bakka gariitti. Sanaa mawlida jedhanu lafa hin jirtu. Sunnaa Rasuula Rabbii immoo ajjeefnee kopheen irra dhaabbanna. Jaalala Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo beekuu feete, yoo ummata Muhammad dhugaa feete, mee tana laalladhati dubbii tana. Wa innamaa ikhwatii, obboleeyyan kiyya jechuun bar man saya'tuuna ba'dii, warra na booda dhufuu jiraatu jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaam. Wallaahi jedhanii kakatan. Rabbittiin kakadhaa jedhan. Law anna ahadahum, osoo tokkoon isaaniitiin filadhu, ilmoo kee dhabuu, warra kan kee dhabuu, horii kan kee dhabuu fi Rasuula Rabbi argachuu filadhu jedhanii, horii isaatii fi waan qabu hunda dhabee fuula kiyya argachuudha hawwaa jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaam. Ayna anta wa ana min haadha al-umuur? Eessa jirra obboleeyyan kiyya? Hagam takka jaalala Rasuula Rabbiitii qabna? Ulamaa'iin garii waan jedhan, yoo bakka akkanaa kanatti fidaaka abii yaa Rasuulallah, fidaaka ummii yaa Rasuulallah ummatni jettu, mee gartee waan Rabbi isinirraa sattare hin hawwinaa jedhan. Sahaabaa hedduutu Rasuula Rabbii biratti gartanii milkaahuu dadhabee munaafiqa ta'e osoo gartee mu'ujizaa bishaan harka Rasuulaa jidduu yaa'u argu. Waan Rabbiin balaa Rabbiin sirraa sattare hin hawwinii jedhan. Osoon silaa gaafa sana jiraadhee bari jettee homaa lafa hin dhahin, ammaahuu Rasuulli Rabbii si bira jiran. Maaliif? Gaafa sana maaliin nu bira jiran ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Bisunnatihi wa bida'watihi wa bitawjihaatihi wa irshaadaatihi wa bikhayrihi alladhii yadulluna alayhi. Maa ra'aytu khayran illa dalaltu al-ummata ilayhi wa maa ra'aytu sharran illa haddartu ummati anhu. Sallallahu alaihi wasallam wa salawaatu Rabbii wa fidaahu abii wa ummii. Maal jedhan ergamaan Rabbii? Jireenyi isaan gaafas agartee nu wajji jiraatanis agartee wallaahi hadiisa isaaniitiin nu wajji jiraatan. Qajeelummina nuu kennan nu wajji jiraatan. Imaamummaa isaan gara Rabbiitti nu qajeelchanii nu wajji jiraatan. Undur ilaa Imaamu Maalik, Imaamu Daaril Hijraa, rahimahullahu wa radi'a anhu. Hogguu dhufee hadiisa qaraa'isu uffata gartee uffatee, mataa gartanii filatee, ija isaa kuullatee, shittoo gartee dibatee dhufee gartanii majlisa darsii irra taa'a jedhan. Maali imaam, maaliif akkanatti gartanii babbareedda jennaan, in alaa tarawna inni ujaalisu rasuulallah, an ergamaa rabbii bira taa'utti hin jiraan garre jedhaniin. Akka inni dubbiin sun isa irraa dhugaa, guyyaa tokko gartee qajjibboon huccuu jalaan seentee, Madiinaa qajjibboo jira gaafa sani, lafa barahaati, qajjibboon seentee bakka 16 ciniintee naan gaggabee lafa dhahe. Dafqirraa bu'ee, dafqirraa bu'ee, imaamni maal ta'e, ni dhukkubsataa sheeyni jettee darasoonni akka malee irraa rifattee, hadiisa rasuulaa qaraa'isuu jira osoo hin dubbatin bakka 16 ciniintee, ka tokkittiin isiitu nama maraachitu beek. Hoggunni gaggabee lafa dhahe qajjibboon keessaa kaatee utaaltee imaama gartee dawaa itti tumanii waa hunda godhaniifi jechuu. Akkasi gartee booda maan himin jennaan, rasuula rabbiitii wajji ta'aatiin waa biraa himadhaa jedhe. Allahu akbar. Idan obboleeyyan kiyya, insha Allah khayrii gurguddoon rabbi warra walitti deebi'u rabbi nu haa godhu, jaalala rasuulaalee rabbi nu haa kennu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.